Ashama akkam jirtu daawwattoota keenya kabajamoo keenya waaree kana kan sadaasa digdamaa bara 2023 jennee qindeeffannee dhiyaanne sinitti himnaa oduu waliin bunnoo warri qonsi. Kibba lixa Shaggar aanaa Wancii fi Ammayyaa keessatti hidhaan jiraattota irratti jabaatee jiraachuun dhaga'ame. Jaaldaandii Lemoo guutuu gabaasa kana akka taanutti isiniif dhiyeessa. Oromiyaa keessatti nagaaf tasgabbiin akka hawaasni Oromoo hin jiraanneef murni bilisiginnaa namoota irratti waraana naamusaa fi sansakaa waraanummaa hin qabne bobbaasuun darraa ulfaataa raawwachaa kan jiru yoo ta'u, heeruma impaayiriitiin qabdu faallessuun namoota yakka tokko malee jumlaan hidhuun jabaatee jira. Haaluma kanaanis sadaasa 18 bara 2023 godina Kibba Lixa Shaggar aanaa Wancii ganda Duulallee keessatti qonnaan bultoota hojii qonnaa irratti bobba'uun maatii isaanii jiraachisan waraanni sirnichaa qabuun gara magaalaa Wancii geessuun akka hidhan kan himan maddeen namoonni hidhamuun dararamaa jiran maqaan isaanii Fayyeeraa Mitikkuu Wadaajoo ganda Duulallee irraa yoo ta'u, Abbuuta Shaalaa jiruu fi Shifarraa Dajanuu Bantii ganda Korfoo Buulee irraa qabamanii kan hidhamanidha. Dabalataanis godinuma Kibba Lixa Shaggar aanaa Ammayyaa irraa namoonni balleessaa tokko malee hidhamanii iraarfamaa jiran kanneen maqaa arganne muraasni isaanii Geetuu Tsaggaayee Garbii, ganda Guultii Boolaa Dirribaa Warqinaa, ganda Moolaa Gaattiraa Dabalaa Miijanaa fi Kabbadaa Toleeraa bulchiinsa magaalaa Gindoo ganda Duwwaa Lamaarraa qabamuun dararaa ulfaataa argaa akka jiran jiraattonni ONM'tti himaniiru. Miseensonni raayyaa ittisa impaayiriitti sadii Moonaa Diinaa ganuun Moonaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii Kibba Bahaa Oromiyaatti makaman. Jaalli Moonaa Faayisaa waan qindeeffate qaba. Leengadda sadaasa 18 2023 miseensonni waraana bilisiginnaa sirnicha utubaa turan Moonaa Diinaa ganuun godina Arsii Bahaa aanaa Zuwaa Dugdaa magaalaa Buraa irraa woboo Cibraa Jaalladhii Gammadaatti makamanii jiru. Miseensonni bilisiginnaa duraanii Moonaa Diinaa keessaa sabaan Oromoo ta'anii goyoomsa sirnichi keessatti uuman barcumaa biyya madjabeessaa turan loltoonni sadii qawwee fi hidhannoo guutuu fudhachuun gara wobootti dhufanii jiru. Waraanni Abiyyi Ahmad duraanii sirnicha jibbuun baan qawwee akaama Turkii sadii rasaasa boombii fi hidhannoo waraanaa fidanii dhufan. Akka miseensonni kunniin kaasanitti walqixxummaan mooraa PP keessa akka hin jirree fi fedha malee dirqamaan hojjechaa akka turan dubbatan. Keessattuu olaantummaan saba Amaaraa akkaan eegamaa waan ta'eef namoonni achi keessatti gaaffii mirgaa yeroo gaafatan kan hidhamanii fi ilaalcha woboo qabdu jedhamuun ajjeefamaa jiraachuus dubbatu. Walumaa galatti warreen ilmaan Oromoo ta'anii Moonaa Diinaa keessa jiraniin waraanni bilisummaa Oromoo yeroo isin harka itti kennatan isin ajjeesu jechuun sodaachisaa turan soba ta'uu fi uummata irraa dhalannee irratti saamicha geggeessaa turre dogoggora ta'uu hubanneerra jechuun ilmaan Oromoo Moonaa Diinaa keessatti hafan sirnicha keessaa ganuun akka mooraa qabsoo bilisummaa Oromootti dabalaman dhaamaniiru. Godina Bunnoo Beddellee aanaa Cawaaqaa keessatti maanguddootni lama waraana faashistii PP'n ajjeefamuun himame. Jaaliraan Gameessaa dabalata qabdi. Oromoon akka sabaatti impaayera Itoophiyaa keessatti mirgi isaa sarbamee haa jiraatu iyyuu malee gaaffii mirga abbaa biyyummaaf waggoota dheeraaf Oromoon taasiseen sirni EPRDF kan kufe yoo ta'u, murni bilxiqinnaa yeroo ammaa aangoorra jirus qabsoo sabichaa butuun abbaa irrummaa isaa mul'isee dachee Oromiyaas dhiigaan uwwisaa jira. Haaluma kanaanis sadaasa 18 2023 maanguddoota lama godina Bunnoo Beddellee aanaa Cawaaqaa keessaa obbo Haayimed Usmaan Jaarsa umrii 90 ganda Shimal Tokkee irraa akkasumas obbo Amaan Aliyyi ganda Tarkaanfataa irraa waraanni sabaaf naasuu hin qabne rasaasatti roobsuun akka ajjeesantu himama. Akka jiraattonni jedhanitti reeffa maanguddoota kanaa dhorkachuun guyyaa tokko booda sirni awwaalchaa kan geggeeffame yoo ta'u, obbo Amaan waraana faashistii PP kanaan ajjeefamee reeffi maatiif kennamuu diduun ooyiruusaa keessaa sadaasa 19 2023 argamee awwaalamuu jiraattonni addeessaniiru. Lixa Shaggar aanaa Jalduu keessatti hidhattoota garee maafiyaa PP'n manneen namootaa gubachuun qabeenyis saamame. Dabalata qabna. Oromoof dhaabbanna jechaa Oromoo gara dukkanaatti qabeenya isaa mancaasuun oofaa kan jiran warreen biyya bulchin ofiin jedhan hawaasa Oromoo qabeenya isaa saamuu fi gubanii barbadeessuun akka ummatichi rakkoo beelaa keessaa hin baanee fi daa'imman isaa hin guddifanne gochuun Oromiyaa keessatti haala gaddisiisaan ilmaan ishee guyyaadhaa gara guyyaatti gochoota xiinsammuu hawaasaa tuqutu raawwatamaa jira. Gidiraan hidhattoota sirnichaan namoota nagaa irratti Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru kun jabaatee itti fufuun Lixa Shaggar aanaa Jalduu ganda Intodaallee fi
Kilbee jedhamtu keessatti gaafa 17 bara 2023 hidhattoota sirnichaan manneen namootaa gubachuu fi saamichiisa hawaasa nagaa irratti raawwatamee jira. Nugusaa Gabbisaa, Darajee Biraanuu fi Sufaala Abdiisaa ganda Intoo Daallee iddoo addaa Intoo fi Dadalaa jedhamu keessaa qabeenya mana guutuu waliin jalaa gubanii yoo barbadeessan Nugusaa Gabbisaa saawwa tokkoo fi jabbii tokko akka jalaa fudhatanii deemanis jiraattonni himaniiru. Akkasuma ganda Kilbee keessatti gaafa 18 bara 2023 qabeenya nama nagaa siyaasa keessatti homaa hirmaannaa hin qabnee fi hojii qonnaa isaa dalagachuun jiraatu kan maqaan isaa Urgeessaa Asinee jedhamu moonaa isaatti ol seenuun gaaffii tokko malee sangoota 2 jalaa fudhachuun akka deemanis dabaluun addeessaniiru. Gara oduu biyya alaatti yeroo dabarru haleellaa Israa'el mooraa manneen barnootaa irratti raawwateen namoonni hedduun ajjeefamuu Aljaziiraan gabaase. Jaalbooree addunyaa dabalata qaba. Gabaasa Aljaziiraan kaleessa 9/2023 baaseen haleellaan qilleensaa Israa'el kaaba giddugaleessaa fi kibba Gaazaa keessatti raawwatte daa'imman dabalatee namoota hedduu ajjeesuusaa qondaaltotnii fi miidiyaaleen Falastiin kan ibsan yoo ta'u, lafti marfame kun guyyaa 44ffaaf boombii itti darbatamee jiran. Haleellaa Israa'el giddugaleessa Gaazaa mooraa baqattoota Bureejii fi Nusreet irratti raawwatteen yoo xiqqaate namoonni 31 du'uu ministeerri fayyaa naannoo Amaasiin bulfamuu dilbata kaleessaa ibseera. Kibba magaalaa Kaana Yohaannis keessatti haleellaa raawwatameen dubartiin tokkoo fi mucaan ishee ajjeefamuu dhaabbata oduu Falastiin Waafaan gabaaseera. Humnootni Israa'el yeroo weerara West Baankii dhuunfatamte keessatti raawwatan qaama miidhamtuu dabalatee namoota 2 rasaasaan rukutanii ajjeesuu isaanii Waafaan gabaaseera. Qaama miidhamaa ganna 46 Issaam Alfeed seensa mooraa baqattoota Jeeniin irratti kan ajjeefame yoo ta'u, dargaggeessi ganna 20 Omar Laham ammoo mooraa baqattoota Dheeshii kibba Beetelemitti argamutti ajjeefamuusaa Waafaan beeksiseera. Jireenyi keenya si'ooliidha. Ajjechaan kun kan raawwatame haleellaa hamaa manneen barnootaa fi mooraa baqattootaa kaaba Gaazaa irratti raawwatameen booda jechuun Aljaziiraan ibseera. Dilbata darbee haleellaa mana barumsaa Alfakoraa mooraa baqattootaa Jabaliyaa keessatti raawwatameen yoo xiqqaate namoonni 50 kan du'an ta'uu ministeerri fayyaa Gaazaa beeksisuun haleellaa mana barumsaa lammaffaa Tool Azatar keessatti raawwatameenis lubbuun namootaa hedduun darbeera. Xiinxalaan siyaasaa olaanaa Aljaziiraa Marwan Bisharaa akka jiranitti waraanni Israa'el hospitaalotaa fi manneen barnootaa irratti xiyyeeffatee boombiin haleelaa jiraachuu ibsuun mana barumsaa namoota 10,000 lakkaa'amaniif gaaddisa ta'uuf qilleensa irraa boombii itti darbachuun miidhaa, kasaaraa namaa, gidiraa fi du'a uumuu yaadameetii jechuun Bisharaan dubbachuu Aljaziiraan gabaaseera. Egaan daawwattoota keenya kabajamoo oduu keenya saafaa kanaaf jennee qindeeffannee dhiyaanne asuma irratti goolama. Turtii gaarii qabaadhaa isiniin jenna.